fayyaa harka fuune kam jirtu kabajamtoota daawwattoota Gullallee Miidiyaa Neetwoork odeessa keenya kan guyyaa irraa qabannee jirraan qopheessee kan isin biraan ga'u ana buunnoo waabeekooti. Isinis hanga xumura sagantaa kiyyaatti akkana faana turtan kabajaan isin affeera. Mata duree keenya jalqabaatiin godina Shawaa Kaabaatti wal waraansi loltoota mootummaa Itoophiyaa fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti adeemuusaa odeeffannee jirra. Wantoota qindeeffannee irraa isin biraan geenya. Godina Qelleen Wallaggaa keessatti qonnaan bulaan tokko hidhattoota mootummaatiin ajjeefamuu odeeffannee jirra. Akkamittii fi eessatti kan jedhu isin biraan geenya. Godina Shawaa Kibba Lixaatti loltoonni mootummaa Itoophiyaa dhuganii machaa'uudhaan dhukaasa walirratti bananii namoota nagaa irratti miidhaa geessisanii jiru. Akkamitti kan jedhu wanta odeeffannee irraa isin biraan geenya. Mata duree keenya furaffaatiin waraana bilisummaa Oromoo addaan qooduudhaaf qaamolee hedduun ergama fudhatanii socho'aa jiraachuun beekamee jira. Kan isin biraan geenyu ta'a. Irra deebiin akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Gullallee Miidiyaa Neetwoork. Godina Shawaa Kaabaa keessatti wal waraansi loltoota mootummaa Itoophiyaa fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti adeemsifame. Mootummaan Itoophiyaa caaseffama Oromoo balleessuu fi qurxummii gogsuuf galaana gogsuu ergama jedhu fudhatanii gara buufataalee waraana bilisummaa Oromootti bobba'anii jiru. Kanumaanis waraanni mootummaa Itoophiyaa ganama har'aa raayyaa ittisa biyyaa poolisii addaa Oromiyaa hidhattoota gandaa fi akkasumas namoota oduu daddabarsituu ta'an dabalachuudhaan gara buufata waraana bilisummaa Oromootti kan imalan hoggaa ta'u dhukaasa bananiinis deebiin atattamaa kennamuudhaan qaamoleen nageenyaa mootummaa kun adabbii jibbisiisaa adabamanii jiru. Waraanni bilisummaa Oromoo dhukaasa irratti banameef deebii ariifataa kan kenna hoggaa ta'u qaamolee nageenyaa sirna Itoophiyaa qeenxee ijaaruuf ergaman kana adabeetii jira. Adabbii isaa kanaanis loltoota mootummaarraa namoota 20 hoggaa galaafatu namoota 11 immoo madeesseetii jira. Wal waraansi kun ganamaarraa godina Shawaa Kaabaa aanaa Deegam ganda Alii Roorroo fi Leemman Qarree keessatti kan geggeeffamedha. Wal waraansi guyyaa har'aa gandoolee kanneen keessatti geggeeffame wal waraansa daran jabaa fi cimaa ta'uusaa odeeffannee jirra. Haaluma wal fakkaatuun aanaa Kuyyuu ganda Koyyee Alaakee keessattis wal waraansi kun ganamarraan adeemeetii oole. Wal waraansa aanaa Kuyyuu ganda Koyyee Alaakeetti geggeeffameen gama qaamolee nageenyaa mootummaatiin namoonni 9 hoggaa du'aan adabaman namoonni 7 immoo madoo ta'aniiru. Waraanni bilisummaa Oromoo godinaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti riphuudhaan Opereeshinii qaamoleen nageenyaa mootummaa isarratti labse kan qolachuu qofa utuu hin taane ofirraa bittinneessaa jiru. Loltoonni waraana bilisummaa Oromoo kaayyoo sabaaf lolan loltoota mootummaa Itoophiyaa sirna qeenxee ijaaruuf socho'an adabbii barsiisaa adabaatii jiru. Haaluma kanaan wal waraansi guyyaa irraa Shawaa Kaabaa aanolee Kuyyuu fi Dagam keessatti geggeeffame sirna mootummaa ijaaruuf loltoota bobba'aniif barsiisa gaariidhas jedhameetii jira. Wal waraansi mootummaa Itoophiyaa fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti adeemaa jiru kun godinaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti kan adeemaa jiru hoggaa ta'u lolli marsaa kana lola walabummaa fi bilisummaatis jedhamee jira. Godina Qelleen Wallaggaa keessatti qonnaan bulaan tokko hidhattoota mootummaatiin ajjeefame. Godina Qelleen Wallaggaa aanaa Sayyoo ganda Kuree Gaayib keessatti qonnaan bulaan tokko qaamolee nageenyaa mootummaatiin ajjeefamuusaa odeeffannee jirra. Qaamoleen nageenyaa mootummaa adaba hin qabne meeshaa wanta qabaniif qofa naamusa waraanaa cabsuudhaan yakka ajjecha raawwataatii jiru. Haaluma kanaan godina Qelleen Wallaggaa aanaa Sayyoo ganda Kuree Gaayib keessatti nama Obbo Magarsaa jedhamu irratti rasaasa roobsuudhaan ajjeesaniitii jiru. Loltoonni mootummaa kunneen mana Obbo Magarsaa seenuudhaan ati meeshaa manaa qabdaa loojistikii shaneedhaaf dhiyeessita nyaata sirraa argatu jechuudhaan mana isaanii erga sakatta'ee booda meeshaa mana isaanii keessa waan dhabeef haadha warraa fi ilmaan isaa duratti rasaasatti roobsuudhaan ajjeesetti jira. Qaamoleen nageenyaa mootummaa adaba hin qabne mootummaa isaanii beekumsa maleeyyiirraa ajaja fudhataniin namoota nagaa akka baalaatti harcaasaatti jiru. Godinni Qelleen Wallaggaa aanaa Sayyoo godinaalee Oromiyaa keessaa bakka ajjechaan garaagaraa keessatti raawwatamudha. Godina
Shawaa Kibba Lixaatti loltoonni mootummaa Itoophiyaa dhuganii machaa'uudhaan dhukaasa walirratti banuu odeeffanneetti jirra. Intalli haadha baddii ilmi eessumatti bahaa akkuma jedhame loltoonni mootummaa Itoophiyaa adaba hin qabne mootummaa isaanii naamusa hin qabne irraa ergama fudhataniin uummata Oromoo fi Oromiyaa karaa duudhaasaa cabseen jeeqatee jiru. Qe'ee gadaa fi dimokiraasii dirree naamusaa fi nageenya kan taate Oromiyaan hidhattoota mootummaa naamusa hin qabne kanaan jeeqamaatti jirti. Haaluma kanaan godina Shawaa Kibba Lixaatti loltoonni mootummaa Itoophiyaa hoteela seenuudhaan dhuganii erga machaa'anii booda dhukaasa walirratti bananiin namoota nagaa irratti miidhaa geggeessaniiti jiru. Loltoonni kunneen aanaa Qarsaa Maallimaa magaalaa Leemman keessatti mana dhugaatii tokko seenuudhaan erga dhuganii machaa'anii booda dhukaasa walirratti bananii jiru. Sababni loltoonni Itoophiyaa machaa'an kun dhukaasa walirratti bananiif shamarree tokko walirratti jaallachuudhaanis jedhamee jira. Sagaagalummaa fi albaadhummaan sirna isaanii kan ta'e loltoonni mootummaa PP shamarree tokko irratti wal dhabuudhaan hoteela tokko keessatti wal jeequudhaan erga dhukaasa walirratti bananii booda abbaa qabeenyaa hoteelichaa dabalatee namoota nagaa lama ajjeesanii jiru. Qaamoleen nageenyaa mootummaa Itoophiyaa sagaagalummaa irratti dhukaasa banan kun abbaa qabeenyaa Tamasgeen jedhamu erga ajjeesanii booda poolisii idilee eegumsa irra ture tokkos ajjeesaniiti jiru. Waraanni mootummaa Itoophiyaa adaba hin qabne naamusaa fi safuu Oromoo karaa cabseen dachee Oromiyaa keessatti badiilee garaagaraa raawwataatii jiru. Qaamoleen nageenyaa mootummaa Itoophiyaa itti fayyadaminsa meeshaa waraanaa wallaaluudhaan sirnaa fi naamusa waraanaa cabsaatii jiru. Haaluma kanaan godinaalee Oromiyaa hundumaa keessatti badii garaagaraa raawwachuudhaan lubbuu namaa fi qabeenyaa irratti daba raawwataa jiru. Waraana bilisummaa Oromoo addaan qooduuf qaamolee hedduun ergama fudhatanii socho'aa jiraachuun beekamee jira. Erga mootummaan Itoophiyaa opereeshinii waraanaa waraana bilisummaa Oromoo irratti labsees qaamoleen garaagaraa ergama badii isaanii fudhatanii waraana bilisummaa Oromoo addaan qooduudhaaf olola isaanii afarsaatii jiru. Qaamoleen ergama isaanii afarsuudhaan waraana bilisummaa Oromoo adda adda qooduuf tattaaffataa jiran kunneen caasaalee adda bilisummaa Oromoo duraanii fi ergamoota mootummaa PP ta'uun isaanis beekamee jira. Qaamoleen ergama addaan qooduu waraana bilisummaa Oromoo fudhatanii socho'aa jiran kunneen miseensota adda bilisummaa Oromoo duraanii fi ergamoota mootummaa PP ammaa ta'uun odeeffamee jira. Mooraa qabsoo Oromoo keessatti ganummaa fi gantummaadhaan kan ugguraman qaamoleen garaagaraa caasaa mootummaa PPtiif ergamaa ta'uudhaan waraana bilisummaa Oromoo addaan qooduuf olola sobaa odeessaatii jiru. Waraanni bilisummaa Oromoo bakka lamatti ba'eera. Waraanni jaal sanyii waraana jaal marroo wajjin wal waraanaa jira jechuudhaan olola sobaa odeessuu kan jalqaban miseensonni caasaa adda bilisummaa Oromoo duraanii fi ergamooti mootummaa Itoophiyaa ammaa kunneen siyaasa qoqqoodanii bituu baran Oromoo gidduutti afarsaatii jiru. Qondaalli olaanaan adda bilisummaa Oromoo duraanii obbo Ibsaa Nagoo miidiyaa Andaftaa wajjin dubbii taasiseen Oromoo qoqqoodeetii jira. Ibsaa Nagoo akka jedhetti waraanni amma Oromiyaa keessatti geggeeffamaa jiru waraana dheebuu aangooti malee saba Oromootiif loogamee yookaan Oromoodhaaf yaadamee miti jedheera. Akka obbo Ibsaa Nagootti afaan qawweetiin impaayera biyya tokkoo cabsuun hin danda'amu jedhee jira. Wanti nama raajee nama dhibu garuu obbo Ibsaa Nagoon impaayera Itoophiyaa karaa filannoo fi diimokiraatawaa ta'een cabsuu dadhabanii umrii isaanii guutuu meeshaa baadhatanii impaayera Itoophiyaa lolaa turuu isaaniiti. Oromiyaa keessatti yeroo ammaa kana sirni nageenyaa fi diimokiraatawaa hundaa'ee jira. Namni kamiyyuu karaa sirnaa fi diimokiraatawaa ta'een aangoo siyaasaa filannoodhaan qabachuu ni danda'a jedhee namana jedhaniiru. Qondaalli adda bilisummaa Oromoo duraanii fi ergamaan mootummaa Itoophiyaa PP yeroo ammaa obbo Ibsaa Nagoon dhiironni isaanii fi obboleen isaa hedduun mana hidhaatti dararamaa otoo jiranuu fuula isaa ashaboodhaan miicatee haaluu isaati. Obbo Ibsaa Nagoon itti dabaluudhaan miidiyaa Andaftaa wajjin haasawaa taasise keessatti barbaachisummaa waraana bilisummaa Oromoo kana balfeetii jira. Akka obbo Ibsaa Nagoo jedhanitti wal waraansi amma adeemaa jiru kun wal waraansa aangooti malee Oromoon yeroo ammaa kana wanti qawwee isa kaasisu hin jirus jedhanii jiru. Miseensonni adda bilisummaa Oromoo duraanii holola waraana bilisummaa Oromoo irratti banuudhaan miidiyaa Habashaa bira deemuudhaan ajandaa Oromoo diiguu itti fufanii jiru. Oromoo saba ganeetti fayyadamuudhaan Oromoo dhiibuu fi Oromoo diiguu kan baran miidiyaaleen Habashaa namoota akka obbo Ibsaa Nagoo kan itti fayyadamuudhaan waraana bilisummaa Oromoo gidduutti qoqqoodainsa uumuudhaaf tattaaffataa jiru. Miidiyaaleen Habashaa kanneen akka Andaftaa Fataa News Oromoo gidduutti wal qoodinsi akka jiraatuuf miidiyaalee halkanii guyyaa dalaganidha.
Gama biraatiin shanee barbadeessuun kaayyoo keenya jalqabaati jedhan obbo Shimallis Abdiisaa. Pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa karaa fuula pilaazmaatiin ergaa dabarsaniin waraana bilisummaa Oromoo yookaan shanee wanta jedhamtu barbadeessuu qabna. Shaneen araara diddeetti kaayyoon keenya inni guddaan misooma yookaan barnoota dura ta'uu kan qabu shanee barbadeessuudha jedhaniiru. Karoorri mootummaa Oromiyaa itti aanu misooma yookaan barnoota irratti hojjechuu utuu hin taane qaama shanee jedhaniin waraana bilisummaa Oromoo barbadeessuu akka ta'e ifa godhanii jiru. Obbo Shimallis haasawa karaa pilaazmaa taasisaniin shaneen Taanzaaniyaatti gaaffiiwwan hin malle nu gaafatte nageenya naannoo Oromiyaa ana ta'eegaa nageenya naannoo Oromiyaa naaf gadhiisaa jette Makalaakiyaa fi ejensii basaasaa keessattis ramadamuun qaba jechuudhaan gaaffii humna isheetii olii nu gaafatte jechuudhaan arrabsaniiti jiru. Obbo Shimallis kana booda hojiin keenya inni olaanaan misooma yookaan barnoota otoo hin taane waraana bilisummaa Oromoo yookaan shanee kan jedhaniin balleessuudha jedhanii jiru. Gama biraatiin kanaan dura qurxummii balleessuudhaaf galaana gogsuu qabna kan jedhan obbo Fiqaaduu Tasammaas walga'icha irratti karaa pilaazmaa haasaa taasisaniiru. Hayyani kabajamtoota daawwattoota Gullallee Miidiyaa Neetwoorkii gabaasa keenya kan guyyaa har'aatiif qabannee turre kan hangasii ture. Qopheessee kan isin biraan ga'e ana Bunnoo Waabeekooti. Isinis sagantaaleen keenya yeroo hundumaa akka isin bira ga'aniif toora YouTube Gullallee Miidiyaa Neetwoorkii subscribe gochuudhaan karaa Facebook follow akkasumas like gochuun maamila keenya yeroo hundumaa akka taatan gamanumaan isin affeerra. Yaadaa fi gaaffii yoo qabaattan karaa email keenya gulalleemiidiyaa@gmail.com ergaa keessan nu qaqqabsiisaa isiniin jenna. Gama kiyyaan xumureen jira galatooma.